بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kabajamtoota barattoota barnoota aqiidaadha. Barnoonni keenya aqiidaadha. Barnoota aqiidaarraa waan islaaminaa namarraa balleessu takkaahuu waan islaaminaa keessaa ala nama baasu, nawaaqidul islaamil ashara jenne, waa 10. Isin waa hedduudha, gabaabinaan waa 10 islaaminaa keessaa ala nama baaftu. Barnoota kan jabaadhaati, barnoota aqiidaarraa san keessa jirra. Kunis duree islaamaa Muhammad Abdul Wahhaab rahimahullahu ta'ala kitaaba isaa Nawaaqidul Islaamil Ashara jedhamu, waan islaaminaa namarraa balleessu waa 10 je'ee barreeffamee jiru san, qur'aanaa fi hadiisaan khalafa jiru kana, waan akkaan ilmi namaa baratuu qabu kanarraa barnoonni keenya Har'a kutaa afuraffaadhaati. Waan islaaminaa namarraa diigu yookiin namarraa balleessu, ka islaaminaa irraa ala nama baasu san, amantii islaamaa irraa kan nama baasu san irraa, kunis kitaaba san hiikoo ka Fawzaan hafizahullahu ta'ala saniin, sharhu nawaaqid al-islaam lilfawzaan hafizahullahu ta'ala, kitaaba duree islaamaa Muhammad Abdul Wahab san hiikoo, aalima islaamaa guddaa yeroo teenyaa kana Fawzaan, kitaaba saniin kan barnoota isaarra jiru. Har'a kutaa afuraffaadhaati. Kun egaa gaaf garii barnoonni odoo nama walitti hidhamaa jirutu gartee egaa guddisuun hin barbaadamu, barnoota karumafatti dhaabna. Kanaafuu akkana ja Fawzaan hafizahullahu ta'ala: oggaadha namni diinirraa if duuba deebi'e maali yogguu jennu, lamaan islaamaa maal jedhaniin murtaddii isa jedhamu saniin akkana jedha. Qaaluu, ulamaan islaamaa ni jedhanii, wal murtaddu, murtaddii jechuun inni islaaminaa irraa deebi'e ka jedhaniin suni, huwa alladhii yakfuru ba'da islaamihi, isa kafru sani jechuudha, ka gartee gaa rabbitti kafru sani, hayyama rabbii diitu sani, ba'da islaamihi, eega islaaminaa isaatii, eega duraan hayyama rabbii jala butamee rabbii isatti amanee jiru. Maaliin kafra jennaan, immaa li'itiqaadin biqalbihi, takkaa onnee isaatiin yaaduudhaaf kafrummaa san gartee gaa rabbitti kafruu sanii kana, oo shakkin, takkaahuu dareemuudhaanii, yaxsulu lahu, keessaaf argamu, fi umuuri diini, waan awwan diin keessatti, diin islaamaa keessatti waan adda addaa gartee gaayaan tan silaatti amanuun dirqamaa san keessatti shakkuudhaani kafraa namni sun. Murtaddii jechuun kana. Oo fi'iliin, takkaa hojiidhaan meeqa akkami dalagaadhaanis namni kafraa, qalbii isaatiin yaaduudhaanis, takkaahuu nama shakkuudhaan, takkaahuu dareemuu jedhamu saniini, oo fi'ilin, takkaa hojiidhaanis dalagaa nama kafarsiiftu takka yoo dalage namni ni kafra. Islaaminaa irraa achi baha jechuudha. Mee maali wanni gartee gaa hojiidhaan yookiin dalagaadhaan nama kafarsiiftu ta'a akkamii jennaan, ka an yasjuda lighayri illaahi, sujuuduu faa, waan rabbiin ta'in takkaaf, muka haa taatu, jinnii, waama fedheef haa taatu, nama haa taatu, waama rabbiin ta'iniif sujuudu adda isaa lafaan tuqee kana akkasuma if qaqqabuun sanuma. Kanaafuu kunoo, ka an yasjuda lighayri illaahi, waan rabbiin ta'iniif sujuudu hojiidhaan dalage jechuun waan nama kafarsiisu. Namni gartee gaa sujuudaniif rabbi. Oo yazbaxa, takkaa qaluufaa, lighayri illaahi, waan rabbiin ta'iniif qaluu. Jinniif haa qaluu, qabrii dhageessee haa qaluu, bakka adda addaa waan fedheef haa qaluu, waanuma rabbiin ta'iniif qaluu. Kun cufti guddisuu waan saniitiif yoo qale kana jechuudha. Ta ifii nyaagaa ifii mana qalatu tun tara keessa hin jirtu. Gabbaraame kun. Oo yanzura lighayri illaahi, takkaa'uu qodaa godhuu waan rabbiin ta'iniif. Qodaa haadha tiyyaati maan jenne, dibichi kun qodaa haadha tiyyaati, qodaa abbaa kiyyaati. Haa? Ayyoo tiyyaan jaaladha jeegaa. Haa? Haa? Kuni qodhaa ergama Rabbiiti yoo jedhe. Kunoo akka qodhaa godhuudhaati lighayri waan goytaan ta'iniif qodhaa godhu. Kun cuftinuu hojiidhaani yookiin dalagaadhaan waan islaaminaa irraa isa baasu dalage jechuudha. Qodhaa godhuun akkamii? Waa lama qaba nadriin annadru cibaadatun camaliyya. Qodhaan jedhan tuni dalagaa yani ilmi namaa gartee gaa yani dalagu takka watakuunu qawliyyatan gaaf garii afaaniin inni taati akka Ibnu Baazii fi ulamaa'in biraatiin jedhanii rahimahullahu ta'ala watakuunu qawliyyatan min jihati alqawli yani afaaniin yoo dubbate waan kana gartee gaa'ee abaluuf jechaan qodhaa godhe hojee tuni jechaas ni ja'amti hojiidhaan gaafa qalu saniis afaaniin jechuun qodhaa kana gartee godhe jechuun maanuu kuni ammaas jecha afaaniiti ja'ama akkasuma gaafa gartee gaafa hiika qalu taates hojiidhaanuu argamsiise kun cufti maaliif wanni kanaa tan afaaniin dubbatan hojiidhaan dalagan afaaniin dubbatuus jedhamti qawlis jedhamti yaani ammaas dalagaa gartee gaa dalagan takkaas jedhamti jechuudha. Wama qaaman dalaganis. Kunoo kana fi'ilii jechuun hojiidhaani. فالنذر من العبادات التي يجب إخلاصها لله وحده. Qodhaa jechuun gabbara tokko gartee gaa yookiin gabbara Rabbii kanuma Rabbii qofaaf jecha dalaganii jechuudha. فالله سبحانه وتعالى هو المستحق لذلك. رب ما قفا نمني غرتي غا كان حقا غدتو قدان لأنها التزام المكلف ما ليس لازما له من جهة الشرع ابن باز رحمه الله تعالى. وان دران سر دركمن تين تكخاتي دركم فرت غرو لابر وقب شريعات سر دركمن تين ما ليف جچا تعظيما للمنظور له نما قدا غدني سنغتي سوراف خبجا هلتيا خبجا باقيا جت قدا هلتيا وجت نكفرت جچ بيخ وان نما كفر سيسو هنا تعظيما للمنظور له وتقربا إليه guddisuu gartee nama godhaa godhaniif saniif isatti dhihaatuudhaaf ka'ee namni tokko obbuma fedheef yoo taate yoo gartee qodhaa waan kanaati jedhee qodhaan rabbiif malee hin taatu. Isatti waan sanit dhiyaatuuf. وهذا لا يصلح إلا لله وحده كن ربي ملي نما تكلف قدان من تو مالف وان ربي جتش قدان توكو جتش وان دران دركما سرتين تين تكا دركما فرغلو namni gartee waan rabbi ittiin dhihaatu takka gartee ka qodaa godhe rabbiif jecha salaatu soomanuu jee waan takka ofirra godhe suni waan xaa'aa rabbii yookiin hayyama rabbii godhuu taate haa guutuu fi waan rabbitti dilaa'uun ta'in jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaami. Kana gokaan gartee gaa godhaa yaani qodhummaan hin jiru maasiis waan gartee gaa rabbitti nama kabarsiisu waan maasiyaa rabbii keessatti guutuun hin jiru. Kana qodhaanii guutanii jaa rabbiin faarsee warra gartee gaa godhaa godhanii guutu san ni guutanii jeeti. Kanaafuu kunoo hojiin jechuun ka an yasjud aw ficilin jeeti Fawzaan hafizahullahu ta'ala dalagaa nama kafarsiiftu dalaguun ka akkami jennaan ka an yasjuda ligayri illaahi raba rabbiin ta'iniif sujuudu ka jinnii sujuudu ka waan adda addaatii sujuuduu jira ka horii sujuuduu jira ka rabbi yani rabbi dhiisee horii gabbaru la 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 ويذبح لغير الله قالوا فاوان غرتي رب تينيف جنيف ور قالوا جرنا نيسه هند ور دد خدلغو كان او ينظر لغير الله تقا قدا قدو رب تينيف كنت شفتنو وان هجيدان هذا فعل من فعله فقد ارتد كن هجيدان نمني وان كان دلغه اسلامنا رايف دوبه ديبه بهجي تورا ولو waan hojiin argamu tokko jechuudha. Hojiidhaan dalagaa waan takka dalaydee ta nama kabarsiiftu jira jechuudha. Oo qawliin ja takkaa hojiidhaan yaani jechaanii ni kafra namni jechaanis mee maal fa'aa nama kabarsiisa afaaniin hoggaadha dubbatan. Ulamaan islaamaa alfaada kufrii jedhanii waan ogguul namaa dubbate gartee ittiin kafru. Takkaa waan afaaniin dubbatuun siidhaa dhoorkaadhaa tattiin kafran hundaa jira. Kana kitaaba meeqaatamee irra kaa'amee jira. Kanaafuu kana jaafa Fawzaan hafizahullahu ta'ala bi an yatakallama namtichi mee wanni dubbatanii dubbiidhaan nama kafarsiisu ta'a akkami jennaan maal faadhaa namni dubbiin kafra jennaan bi an yatakallama akka dubbatuu faadha bisabbillahi ta'ala o sabbi rasuuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana yoo Rabbi arrabse ergama isaa yoo arrabse yoo duran muslima ta'e ni kafra jechuudha. Islaaminna irraa baha. هذه نواقض الإسلام توني أفان دبتون وان يعني خاتي قرت ربي أربست إرجم ربي أربست كسم أنبياء تبر أربست نما كفر سيفتي جيتشو ونا كان وسب دين الإسلامي تكاو دين الإسلامي النار أربسو خون ديني متي باري يورا بو يعني بود تبتوتا دين بود نمان بسو ماري ميقاتني تو خنا ماري يورا يدرى مسلمته bahee namni kun kan akkana jennaan afaaniin dubbannaan meeqaatami ka gartee gaa warri afaaniin rabbi arrabsu ka ergamaa rabbi arrabsu akkasuma ka diin islaamaa arrabsu ka diinitti hanjamaa godhu. فقال سبحانه وتعالى ربنا لا نكرجا ور دينتي ور ربي غرتي غا ربي هنجما غدو آية ربيتي ارغما ساتي هنجما يوكي كشنا غوتر قبلنان قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. كنو كنا جين أرمتك خغرتي غا اي أرمكنا أرم قراء خيني ور قرآن قرأ خكنا غرا سوا خيسا بوتا قبدي قل جين يا محمد ور هنجما غدو دين ربيت ربيت ور هنجما غدو ارجما ربيت هنو أبالله سقويتادا في آياته آية ربيتي في ورسول إرجما ساتي كنتم تاتني تستهزئون خنجما غوتا يوكي كشنا غوتا تاتني غرين نما نما كوبلتي سجي تكامري يودا جي وايدين كيستي كغرتيغا هنجما يوكي جنسن كشنا سن قدوتو جرا كانتي غرتيغا اسن قوسا غوتني لا تعتذروا ديفمن بربادنا قد كفرتم بعد إيمانكم باتني جرت الإسلام النار إيجا درون قرتي خامنتي قبدن تاتن إيجا درون مؤمن توتا تاتن كفرتني ونو ربنا كنجا نما قرتي آية ربيتي يوخي دين إسلام الرا خفلو فلو تكاهو قرتي قا علماء إسلام هم در كسمت صوبا دين ساتي بجج خفلو كان العلماء ورثة الأنبياء ميقاتم قرتي شيخنا رايس خفلو ور لا لا ما هجوني ديمون لا لا ما كرفتا وفتي في وامبراتي اتبريدو اتفقات نما اني جل ديمو بيغا مقاساتي مسلمه هنو رفاف نوجي لك علماء الاسلام ورم ربين دين غافدا خجو سون غرتيغا يعني خن بين تاتن غافدا جيسون اكا غرتي ور دين راقشنا غدو ور دين راخفلو ور هنجما غدو اكتي سن راتو بتكونو علمنا ما حبيكو هنو اكا خنا جچ ربي نما دين تنجما غدو كتاب ربي أكسما نما ربي وربي خيست ولما قلان خغرتيغا هنجما قلو كشنا قليتو الراخفل قولو قدويني ديمو لا لا ديمو إنا لله وإنا إليه راجعون والله تصفك تيال منما قولو فالردة تكون بالقول إسلامنا ربهون في ديبون جنسوني نتاتي مالين تاتي جناني هنا تكون بالقول أفانين دبتشون نتاتي نكفر نمني وما أفانين دبتو درساتنا الرابة ويسن كرارن جرتن شركي دا بكتياتن كونس ورا ناجي ناجني ورا ulee barkoo qabatee faa biyya keessa yaadu hangam takka yani barattoonni hundi olii gadi itti baanii boo karaarra hin jirtan gara itti yaatan hin jirtanii rabbiin bakkuma isin jirtan kanatti gartee egaa bakka biraa bakkichi deemtanii barbaaddan hin jirtanii hin jiru rabbiin ka isin arku ka isin beeku ka isin quba qabu isuma tokkichoomsa yaa'ina kunoo bakka meeqaatami egaa namoo gabbaramuu kaddaan hin beekne kun ka gartee egaa asiin karaa baalee yaa'u jira kun ka asii gammoojjii teenya karaa anniyyaa kana faas kan yaa'u hin jiru namni gartee egaa karaarra hin jirre wahuma gabbaruu wayii beekaa akkanumatti wal jala ka garuu barkee yaa'a ormi tokkichummaa rabbii hin qabne. Kunoo waa meeqa ani kabra kan akki jedhan gaaf tokko yaani barattoota sheeka keenya Sheekh Aliyyi Gooroo Waaccoo rahimahullahu ta'ala akkasitti burqaa tirtiraa jedhanii gartee gaa kutaa harar kana keessa warri beeku ni beekaa achitti warra kana wal gahee Sheekh Hussein jedhanii bar ziyaaraa marra yaana jedhanii. Yaa darasaan waan dalagaa akkanaarra jirtan gorsanii rabbi keessan tokkichoomsaa tuni gartee gaa rabbi gaditti waa gabbaruu jedhamti shirkiidha jedhanii itti himnaan aboo darasaa tanaa keessaa waan isaan himan tana keessaa gannaqaa jedhaniiti irra arraabne warra juusanii bal'amu irra arraaba kana jara. Irraa arraaba bishaan waraabbatanii burqaa irraa ol ba'anii achii dhugu jiran dudududu godhanii lafa warra gannaqe. Yaa maal keessaa gannaqu jiran sila akka isaaniitti gannaqaa keessaa jedhanii diin kana keessaa gannaqna. Waa biyyaa tana jedhanii duuba akkasitti wanni isaan keessaa gannaqan maali jechuudha. Akka isaaniitti gartee kitaabaa fi sunnaa. Kanaaf sheeyni keenya rahimahullahu ta'ala kafran kun jarri gartee duraanuu silaas mushriktoota. Yoo duraan illee kajan taate kara kana jedhanii eega keessa himanii fi wanni kun karaan itti yaatan kun karaa gartee gaa yaani rabbi gadi waa gabbaruuti waan kana dhiisaa jedhanii haala gaariin kanumatti yaaman kana oguu didanii kana jedhan jechaanii namni ni kafra keessaa gad naqaa jechuun waan nama kafarsiiftu. Irraa arraabneen hojii sabuma.